immoo balbala ja'atu jira, balbala cufamaa jedhe. Balballi kun banamuu hin danda'u, maaliin iyyuu gargaaramuu hin danda'u. Balballi inni tokkoffaan Abbaay jedhe. Gibxii fi Sudaan nurratti wal lolaa jiru. Kaan isaan nurratti wal lolaa jiran rakkatanii miti. Nu warri rakkataan rakkina keessatti akka hafnuuf. Dubartii isheen qoraan baattee deemtu qoraan lafa akka hin keenyeef. Isheen bishaan dugdatti baattu bishaan dugdaa lafa geessee boombaa keessaa akka hin buufanneef. Guddina Itoophiyaa kan jaallatu hin jiru. Har'a immoo saba Oromoo keessa innaan jiraadhe iyyuu Itoophiyaa waa'ee kan jedhu kana sitti himuu barbaada. Itoophiyaa kan jedhu kuni Kuush kan jedhudha. Kuush Itoophis, Itoophis Itoophiyaadha. Yoo isinii galuu dhaabaate dhimma isaati. እኛ የኩሽ ልጆች ነን። ኩሽ ኢትዮጵስን ወለደ፣ ኢትዮጵስ ደግሞ ኢትዮጵያን ወለደ። እኛ የኢትዮጵያ ልጆች ነን። እግዚአብሔር ከሰጠን ስም ዜሮ ልንሆን አንችልም። ኩሽቲክ ስንባል ነበር፣ ኢትዮጵስ እንባላለን ደግሞ አሁን ነካቸው። አላማራችሁ ግደላቸው። ኦሮሚያ አሁንም አልተሰማችሁም። ሌላ ስም መስጠት አልችልም። Maqaa gara biraa sii kennuu hin danda'u. Maqaan kun lachanuu kanuma keenya. Warri siyaasaa addana jiraattanis, warri gurra addana jiraattanis dhaga'aa. Itiyoophis jechuun Itiyoophiyaadha. Itiyoophiyaa kan jedhame immoo Kuushi, Kuush immoo nuyi. እንዲገባችሁ ያስፈልጋል። እግዚአብሔር በዚህች ምድር ላይ እንድንሰፋ እንድንበዛ ሰጠን። በዚህች ምድር ላይ ብቻ አይደለም፣ ኬንያ ምድር ላይ፣ ታንዛኒያ ምድር ላይ፣ ሰፊ የሆኑ ኢትዮጵያውያን የሆኑ ኦሮሞ የሆኑ ሰዎች አሉ። ገና እንሰፋለን። ገና ባየና hinaaftuurra ganaa dhaabanna. Miilla hinaaftuu ija hinaaftuurra ganaa dhaabanna. ገና እንበዛለን። በቀናተኞች ላይ ገና እንቆማለን። በማይወዱን በሚንቁን ላይ ገና እንቆማለን። እግዚአብሔር ተናግሮኛል። Tokkoffaan Abbayyaa Gibxii fi Sudaanii Itoophiyaa finne malee jetti. Abbayya garuu isa jalqabaa kana mo'ateera. Hin dhangala'e utuu nu hin eegin. Irra dhangala'uu irraa kan ka'e afaan isaanii gab godhe. Amma immoo isa sadaffaa cufnus afaan isaanii gab godha. Abbayyumatu danda'a. Warra diinota keenya. Abbayyuma bishaanichatu mo'ee danda'a isiniin jedhe. Hirriba keessa nama hin dammaqinitti waa himuun rakkisaadha. Dammaquu hirriba keessaa ka'uu sin barbaachisa. Ati kan raftu dammaqi, warra du'an keessaa ka'i, Kiristoos si ibsaa jira. Kiristoos nu ibsuudhaaf ka'eera. Kaleessa isinitti himeera. Barri garbummaa keenyaa dhumuun ishee dhiyaatteettiin jedhe. Barri dukkanaa dhumuun ishee dhiyaatteettiin jedhe. Dukkanni kun gara waggaa 150 nurra jirti. Amma iyyuu nun gadhiisin jirti nutti rarraatee. Hin ceena himee. Hin ceena. Waaqayyo waa'ee Abbayyaatiif nu dabarseera. Inni lammaffaa koroonaadha. Koroonaan balbala nutti cuftee jirti. Koroonaanis sirma deemte waggaa kana dabartu. Yoo Waaqayyo nu gargaare. Yoo isin hin jilbeenfattu ta'e qilleensa utaalloodha ofirra dabarsina. Utaalloodhumaan kan nu fixaa jiru waan gara biraa miti. Qilleensa utaalloo kana ofirra dabarsina maqaa Yesuusiin. Koroonaadha kan nu qabdee jirtu lammaffaan. Sadaffaan kan nutti cufee jiru awaannisa. Awaannisa mooneerra. Bakkeedhaan dhufanii asii dhaqanii aerooppilaanii ammusus goone xaaraa ishee finnee barahaatti galchineerra. Isheenis duuteetti. Inni arfaffaa siyaasa. Bokokisaa lafa uu fudhateera. Itoophiyaa duwwaa yoo fakkaatu Afrikaa waan fudhate fakkaata. Hima bokoki. Siyaasa bokoki. Maalan jedhe? Maalan jedhe? Maalan jedhee? Maalan jedhee? Innis immoo yeroo xinnoo ji'a 3 yookiin ji'a 4 keessatti gad jedha. Kana booda የኢትዮጵያ የከፍታ ከፍታ የኢትዮጵያ የከፍታ ከፍታ ላይ እንደርሳለን። እንደርሳለን እንደርሳለን jedhaa jedhaa jedhaa። የኢትዮጵያን በረከት እናያለን። የኢትዮጵያን ክብር እናያለን። የሀገራችንን ሰላም እናያለን። የሀገራችንን እረፍት እናያለን። የሀገራችንን ታላቅ ስራና በረከት እናያለን። ከዚያ በኋላ በመንፈስ ቅዱስ የተሞሉና የእግዚአብሔር ጸጋ ያላቸው ይወርሳሉ ይላል። ለኢትዮጵያ መንፈሳዊ መሪ ይመጣል ይላል። ኢትዮጵያውያን በመንፈሳዊ ሕይወታቸው ለዓለም እንደ መድኃኒት የሚቆጠሩበት ዘመን ይመጣል jedha። Ijoolleen Itoophiyaa akka qorichaatti barri isheen lakkaa'amtu hin dhufaa jedha. Dhufeera jennu balbala ga'eera maal ta'a? Dhufeera jennu balbala ga'eera jedhame maaloo jedha? Dhufeera, hin dhufa. Waaqayyo kana qopheesseera. Siyaasi balbala cuftee jirti. Shanaffaan kufaatii ikkonoomiiti. Qabeenyaa, kufaatii qabeenyaa. Qullubbiin birrii 3 birrii 25. Xaafiin birrii 200 birrii 5000. Paastaallee paastaatu birrii 15n bitannu birrii 150 ta'e. Abidda ta'ee gube egaa. Gubdee eessa dhatta? Abidda taatee qabeenya keenya gubdee eessa dhatta ikkonoomii? Hinuma jigda. Hinuma simoona. Tiraaktarii meeqatii gabareedhaaf hirame miidhana waggaa kana? Namni beeku meeqa? Eewu namni beeku. Tiraaktarii meeqati hirame? Tiraakteriin qotiisaa. Warra qottuudhaaf hiramaniiru. Tiraaktarii jechuun iddoo sangaadhaa warra qotan jechuudha. Gabaree walitti aansanii, gabaree afur sadii walitti aansanii gidduudhaa lafa kan hunduma isaanii walitti fidanii qotuudhaaf akka ittiin qophaa'aniiru. Boombaa isheen bishaanii laga keessaa ol baaftu immoo akka 5000 dhufe. Isheen immoo jal'isii irratti hojjetti. Dugda duubi ishee waan jalqabne. Guddinni waan jalqabne. Maal na dhaggeeffattu jedhan. Jala bultiin hoo jira. Ikkonoomii kana keessa jala bultiin jira. Isa warri poolitikaadhaa hammana ol guddate jedhanii haasa'an miti. Inni sobaaf siyaasa. Siyaasa miti nan dubbadhu amma, the truth of the gospel and the truth of what is done on this. kanatti godhamaa kan jiru dhugaa jeeti. Isheen bishaan ol nuu baaftu jal'isii nuu gootu dhufteetti, tiraakteriin dhufeera, itti dabalamaa, karaan ba'eera, qaraxa malee akkatti fidamu godhameera. Sadaffaa, nuyi albuudaa qabna. Shawaa Kaabaatii, Walloo Kaabaatii, Affaarii, Gujiidhaa, Booranaa, Baalee, aayinatii 18, albuudaa aayinatii 18 qabna. Albuudaa beektaa? Albuudaa beektaa? Mee tokko keessaa natti himi. Natti himi. Warqee. Kan warqee caaluyyuu almaaziin jiraachuudha jedhaniitu asaasu. Maal jettan? Maal jettanii? Hin asaasu. Waaqayyo lafatti waan dinqii godheera. Tigraay, Sidaamoo, Wallagga, albuudaa aayinatii 20 ol baasaniiru. Amma ijoolleen Wallaggaa makiinaa duwwaa ta'aa jirti, ijoolleen Naqamtee. Kanaan dura albuudaan jalqabne, kasala, dingaay kasala. Kasala dhagaa jalqabdee, inni guuramee dhufuu jalqabee, biyya ormaatti ergamuu jalqabee, guddinni jalqabaa jirti. Isin warri duukamis ka'aa. Tulluu kana keessa waatu dhokatee jira. Yookiin dhaqaa soqaa yookiin warra albuudaa beekutti himaa. Laga keenya waan baay'eetu argama. Sababii kanaafi Abbaay, koronaa, hawaannisa, siyaasa, kufaatii ikoonoomii kun shanan balbala keenya cufee jira. Maaltu bana gaa? Kana shanan maaltu bana? Akka jedhe Waaqayyo, shanan isheerra dhaabadhaa jedhe. Shanan isheerra dhaabadhaa jedhe. Rakkina kana shanan irra dhaabadhaa jedhe Waaqayyo. Maal jedhe? Maal jedhe? Rakkina kana shanan irra dhaabadhaa jedhe. Mee jedhaa. Guddisii jedhi mee. Jedhaa mee. Eega akka jedhee booda waan guddaa tokko immoo dubbate. Mee yaa abbaan dubbiftu Isaayyaas 60 naa dubbisu. Itoophiyaadhaaf kan qophaa'ee jirudha kana. Ifni kee dhufeera, ulfinni Waaqayyoos siif ba'eera. Kanaafis ka'ii ibsi. Ameen. Kunoo dukkanni lafatti hin uffisa, dukkanni limixiinis saba lafarraa hin dhoksa. Siif garuu ifni Waaqayyoo in ba'a. Ameen. Ulfinni isaas sirratti in argama. Ameen. Sabni lafarraa gara ifa kee, mootonnis gara biiftuu isa siif ba'uu in dhufu. Ameen. Ol jedhi asiif achi ilaali. Hundumti isaanii walitti qabamanii gara kee in dhufu. Ameen. Ilmaan kee fagoodhaa in dhufu. Ameen. Intaloonni kees kaasuutti baatanii gara kee in dhufu. Ameen. Ati kana yommuu argitu fuulli kee hin ifa, onneen kees gammachuu irraan kan ka'e hin dha'ata. Ameen. Qabeenyaan kee galaana keessa jiru hundinuu kan kee in ta'a. Ameen. Badhaadhummaan saba lafa irraas siif hin fidu. Gaalonniif cocolleen danuun biyya Miidiyaanii fi biyya Efraatiis dhufanii biyya kee keessa in guutu. Namoonni biyya Sheebaatii dhufanii hundinuu warqeedhaa fi ixaana fe'anii in fidu. Ameen. Ameen. Qaxxil. Fe'anii in fidu. Galata Waaqayyoos in himu. Karaa bushaayee Kedir hundumaa siif walitti in qabu. Korbeeyyii Naabootes dhimma ati barbaaddu irraa. siif hin oolu. Isaan hundinuu aarsaa fudhatanii to'annoo iddoo aarsaa isa kan Waaqayyoo irratti dhi'eeffamu, Waaqayyo immoo mana ulfina isaatiif ulfina akka argatu hin godhu. Ameen, hin godhu. Warri akka duumessaa, akka qaqawwee naanna'ee isaaniitti fiiganii balali'anii kun eenyu fa'i? Ilmaan kee warra biyyoota galaana gidduu keessa Waaqayyo abboota biyya fagoodhaa warra fidan keessaa, markaboonni Tarshash warri duraatii, isaan meetii isaanii fi warqee isaanii isaan wajjin in fidu. Hin fidu. Warqee isaanii, meetii isaanii isaanii wajjin markabaan fidanii dhufu. Kanas maqaa Waaqayyo gooftaa isa qulqulluu kan Israa'el isa ulfina siif kennuuf jedhee hin godhu. Jedhanii hin godhu. Waaqayyo, yaa Yerusaalem, warri ormaa kellaa mandara keetii in ijaaru. Warri ormaa kellaa mandara keetii maal godhu? In ijaaru. Maal godhu? Hin ijaaru. Mootonni isaanii siif in hojjetu. Mootonni isaanii dhufanii siif hojjetu. Ani aareen si rukutee ture, amma garuu siif oo'een siif marara. Sabni lafa irraa badhaadhummaa isaanii gara kee akka fidan, mootonni isaaniis tarreedhaan akka ol galaniif karoonni kee yeroo Karroonni kee banamanii karroonni kee yeroo hundumaa banamanii ta'uu, halkanii fi guyyaa hin cufaman. Banamanii taa'uu, halkanii fi guyyaa hin cufaman. Sabni yookiis mootonni siif in hojjetu. Sabni yookiis mootonni siif hin hojjenne. Raawwatee hin balaaleffaman. Hin balleeffaman. Sabni yookiis mootummaan siif hin hojjenne hin balleeffama. Nageessaayi. Jedh. Yommus si Yerusaalem deebisee ijaaruuf, mana qulqullummaa koo ittiin miidhagsuuf, mandara koos ulfina qabeettii gochuuf, birbirsa muka yeroo hundumaa billaa isaa lalisu, Baalli isaa baalli lalisu. isaa lalisuu fi qaroora Qaraaroo. qaraaroo caakkaa Libaanos keessa hin fida. Ilmaan Hin fidu, hin fidu. Muka hojjechuudhaaf hin fidu. Addanna gara biyya keetii. Ilmaan warri si cunqursan turanis Ilmaan warri si cunqursaa turaniis amma gugguufanii gara kee hin dhufu. Ilmaan warri si cunqursaa turaniis amma gugguufanii gara kee hin dhufu. Maal jettee? Maal jettee? Eeyyee. Warri dura si tuffatan hundinuu amma miilla kee jalatti hin kufu. Warri dura si tuffatan hundinuu amma miilla kee jalatti, amma miilla kee jalatti, amma miilla kee jalatti hin kufanii. Hin kufu. Isaan, ati mandara Waaqayyooti, Xiyoon mandara Waaqayyoo isa qulqulluu kan Israa'el jedhanii siif in moggaasu. Isaan dura namni si irraa gore si jibbees tures Kanaan dura namni sirraa goree si jibbee tures namni tokko illee si keessa hin darbine, amma immoo ani bara baraan surraa qabeettii sin godha. Dur namuu si keessan darbuu, namni si jibbee ture, ani ammallee, jedha Waaqayyo, bara baraan surra qabeettiin si godha. Dhaloota hundumaafis iddoo gammachuu in taata. Dhaloota hundumaafis iddoo gammachuu in taata. Mee jedhaa jarana, dhaloota hundumaafis maal taatanii? Maal jettan? Dhalootaafis eenyu? Itoophiyaan. Ati aannan saba warra kaanii in dhugda. Aannan saba warra kaanii hin dhugdaa. Qabeenya moototaa. Maal jettanii? Maal jettanii jiran? Qabeenya moototaas in nyaatta. Qabeenya moototaas hin nyaatta. Yommus ani Waaqayyo inni aangoo qabeessa kan Yaaqoob isa si fayyisuu fi isa si furu akkan ta'e in beekta. Ameen. Ani qodaa sibiila boorrajjii warqee. Qooda sibiila boorrajjii. Warqee, qooda sibiila meetii, qooda muka sibiila boorrajjii, qooda dhagaa sibiilaa fidan nagaa eegduu kee. Sibiila nan fidaa. Qajeelummaas gaggeessituu kee akka ta'u. Nagaan eegduu kee. Nagaan eegduu kee jedhaa. Qajeelummaa gaggeessituu kee akka ta'u. Qajeelummaan geggeessituu kee. Nan godha. Jedhaa. Akka ta'an nan godha. Sagaleen humnaan nama irratti ka'u biyya kee keessatti hin dhaga'amu. Dhaggeeffadhu. Sagaleen humnaan nama irratti ka'u egaa kana booda biyya kee keessatti hin dhaga'amu. Maal jettee? Midhaan yookiis balleessaan daarii biyya kee keessatti hin argamu. Kelloota mandara kee fayyina, balbaloota kees galata jettee in moggaafta. Kelloota kee fayyina, mandaroota kees maal jettee moggaafta? Galata jettee in moggaafta. Galata jettee moggaafta. Ani Waaqayyo ibsaa bara baraa siif nan ta'a. Maal jettanii? Ani Waaqayyo ibsaa bara baraa siifan ta'a jedhe maal jette? Ifni kee ifa keen ta'a. Malee si'achi guyyaan biiftuun halkan jiini ifa siif hin taatu. Aduun kee deebitee hin lixxu. Aduun kee deebitee hin lixxu. Jiini kees ifa ishee hin hirriftu. Ani Waaqayyo ifa bara baraa siif nan ta'a. Barri gadda keetii raawwatamee. Barri gadda keetiis hin raawwatama. Yommus sabni kee hundinuu qajeelota hin ta'u. Yommus sabni kee hundinuu qajeelota hin ta'u. Isinumatu qajeelota ta'a. Warruma jajallaa, warra hanna jaallatu, warra soba jaallatutu qajeela. Biyyichis dhaala bara baraa in godhatta. Biyyichas dhaala bara baraa hin godhatta. Isaan biqiltuu isa ani dhaabe, isa ani ulfina koo ittiin agarsiisu harka kootiin hojjedhe dha. Maatii Xiyoon baay'atee kumaatamaan in ta'a. Maatii xinnoon baay'atee kumaatama ta'a. Inni hundumaa irra gad deebi'aanis saba aangoo qabeessa in ta'a. Inni hundumaa irra gad deebi'aanis saba aangoo qabeessa ta'a. Yeroo isaatti kana hundumaa dafee nan raawwadha jedhe. Jedhe Waaqayyo. Tsiyoon isa jedhu Itoophiyaa jedhaatii dubbifadhaa. Sagaleen kun guutummaa Itoophiyaatiif kan kennameedha. Ani sagalee kana biyya keessa facaasee, Feesbuukii kootiinis biyya keessa facaasee, namoota biyya biyyaa kadhannaadhaaf na gaafatan hundumaattis kana himeera. Ati immoo akka yaadutti har'a dhageesse natti fakkaata. Isin immoo warri katamaa kanaa sirba jaallattu. Sirbaaf fiigicha jaallattu yeroon arganne. Amma yeroon isin qaqqabaa jira. Yeroo gaariin dhufaa jira. Atuu isin afaan qullaa akaayillee hin argatin waa eeddanii daabboo cuffachuun dhiyaateera. Galgalli kee bariitti hin geddarama. Dukkanni kee ifatti hin geddarama. Barri kuni bara dukkanaa fi bara cehumsaatii isiniin jedheera. Dukkanni ishee immoo dukkana ishee limixiidhaa isiniin jedheera. Dukkanni limixiin kun immoo yeroo dhiyoo booda hin kaati jedheera. Guyyaa gaarii argannaa jedheera. Guyyaa gaariin kun immoo guyyaa cehumsaatii jedheera. Guyyaa cehumsaa kana booda immoo Itoophiyaan bara ol kaafamuu isheetii agartii jedheera. Rakkinni waggaa 500 waggaa 10tti hiikamaa jedheera. Fiigichii fi boo'ichi waggaa 500 waggaa 10tti dhumaa jedheera. Itoophiyaan akka Jaappaanitti waamamtii jedheera. Faabrikaan ishee keessa jiru hammana kan hin jedhamne ta'a jedheera. Kanaaf namni hojii dhabe, nan rakkadhe, hojiin dhabe kan jedhu keessan jiruu jedheera. Ikkonoomii baradhee janii hojii dhabee, accountingii baradhee tan hojii dhabee, engineeringii baradhee tan hojii dhabe jechuun hin jiruun jedha. Hammasittiin immoo gad jedhiin jedha. Hammasitti yoo gad jette waan guddaatu ta'aan jedha. Waan guddaan ta'u kun namarraa tuun ta'in waaqarraa dhufaan jedha. Waan meeqatu balbala keenya cufee jiran jedhee? Waan shantu cufee jira balbala keenya. Kanaaf ishee balbala cufte kana gadi qabiiti. Balbalatti baniitii irra dhaabadhuuti. Ifni kee dhufeera. Ulfinni Waaqayyoo sii bari'eera. Ka'ibsi jedhi. Mee baatirii of harkaa qabdan ibsaa kaa'atii. Jedha achuma taa'aa ibsaa mee. Baatirii of harkaa hin qabdanii? Ibsaadhuma ol qabaa. Ganaadha yaa'een dhumne. Ol waggaan. Raasnee asii fachi. Ifni koo dhufeera jedhi. Dabali. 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 Ulfinni Waaqayyoos naa bari'eera jedhi. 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 Egaa ka'een ibsa jedhi. Jedhi kaa. Jedhi kaa. Lammaffa dukkana keessa hin taa'u jedhi. Jedhi kaa. Jedhi kaa. Waaqa kootu naa ibsee jedhi kaa. Jedhi kaa. Isa eeggachaan turee jedhi. Innis immoo naa dhufeeraa jedhi. Ifa koon ibsa egaa jedhi. Ifa koon ibsa egaa jedhi. Jedhi dabalii. Jedhi dabalii. Obboleessa keetti immoo itti bu'iitii ifa kee ibsi jedhi. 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 Amma immoo ifa keenya ibsinaa jedhi. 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 Yaa lafa Itoophiyaa jedhi. Yaa saba Itoophiyaa jedhi. Ka'ii ibsi jedhi. Ka'ii ibsi jedhi. Moofaan uffatin jedhi. Salvaajii ofirraa gati jedhi. Koongoon uffatin jedhi. Caammaa kaawwadhu jedhi. Ka'i jedhi. Ka'i jedhi. Ka'i waa'ee keenya himi jedhi. Waa'ee saba kanaa himi jedhi. Waa'ee saba hidhaadhaa hiikamee kana himi jedhi. Nuyi hiikamneerra jedhi. Tokko. Lama. Sadi. Afur. Shan. Ja'a. Torba. Ameen. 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 Si'a sadi ka'ii ibsi waliin jedhaa. Raasaa ibsicha. Jedhaa. Ameen. Ameen. Dhaabsaatii ifni keenya dhufeera jedhaa. Ani sagalee of keessa hin jibbe. Jedhaa mee. Yoo jedhi mee. Jedhi mee. Jedhi mee. Duukamiif iyyuu bari'eera jedhi. Waggaa 3 asitti jedhi. Fooqiin katamaa kana keessaa jedhi. Faabiriikaan naannoo kanaa jedhi. Waan haaraa hojjetaa jedhi. Sabni naannoo kanaa jedhi. Kajeellaa irraa hin boqotaa jedhi. Beelarraa hin boqotaa jedhi. Faabiriikaan banamaa jedhi. Hojiitu argamaa jedhi. Egaa jedhi. Namni hojii hin qabne jedhi. Duukamitti hin argamu jedhi. Mana koshkoshee keessas hin taa'u jedhi. Manni isin ijaaramaa jedhi. Keessaa duubaan maragamaa jedhi. Yaa duukam jedhi. Sii bari'ee dhaga'i jedhi. Ilaa ilmi kee sii bariisisaa jira jedhi. Qophaa'aa jira jedhi. Ilmi keenya hoo dhufeera jedhi. Gooftaa Yesuus hoo nu gidduu jira jedhi. Lammaffaa hoo moofaa ganneerra jedhi. Salvaajiis ganneerra jedhi. Koongoos ganneerra jedhi. Egaa jedhi. Egaa jedhi. Saba hojii taane jedhi. Saba hojii taane jedhi. Warra mana gaarii keessa jiraatu taane jedhi. Warra hidhaadhaa hiikame taane jedhi. Warra cabisaa fayye taane jedhi. Warra du'aa kaafame taane jedhi. Yaa Waaqayyo jedhi. Si haa galatu jedhi. Mee galateeffadhu. Galateeffadhu mee. Waaqayyo kana hojjechuudhaaf akka isaan dhufanii nu barbaadatan gochuudhaaf Waaqayyo qophaa'eera. Situ hin qophoofne garuu ati ka'i. Ati kan raftu dammaqi. Warra du'an keessaa ka'i. Eessa keessaa? Eessa keessaa? Eessa keessaa? Eeyyee. Warra du'an keessaa ka'i. Kiristoos sii ibsuu jalqabeera. Ijoolleen tamaarii katamaa kanaallee sammuun ishee ifaa waan ta'eef ifa sammuu ishee irraa kan ka'e Duukam High School'tti hin barattu, iddoo baratamaatti barachuudhaaf yaati. Ijoolleen ishee illee, ijoollee ishee fufurriin isin ilaaltan kun illee amma ijoollee bebbeekoo taatedha kifilii 2 3 yommuu geessu. Isin garuu dadhanoo waan taataniif, mana namaa keessa waan jiraattaniif waan gootan hin beektan amma. Waaqayyo manas malas haaressuutti jira. Jireenyas haaressuutti jira. Guutummaa biyya Itoophiyaa haaressuutti jira. Amma yeroo kana dhiiga jira. Matsaafa koo namni bittan yoo harka jira matsaafi koo. Inni Amaarinyaa. Namni Amaarinyaa bittan natti fidaa mee. Jedhame. Sammuun maaliif uumame? Maaliif? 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 Sammuun yaaduudhaaf uumame jedhi. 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 Echi kunoo. Kuni maali? Hin dhageenye. Hin dhageenye. Hin dhageenye. Harki maaliif uumame? Maal jettanii? Maal jettanii? Harki hojjechuudhaaf uumame jedhi. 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 Miilloo. Miilla deemuudhaaf uumame jedhi. Sammuun yaaduudhaaf uumame jedhi. Harka hojjechuudhaaf uumame jedhi. Miilla deemuudhaan uumame jedhi. Harka keetiin bira geessee hojjetta. Harka keetiin hin hojjetta. Miilla keetiin bira geessa. Iyyumni lafarraa hin jiru. Kan Kan ati hiyyoomtee sammuu kee dhimma baasuu dadhabsiiftee, harka keetiin hojjechuu dadhabdee, miilla keetiin adeemtee bira ga'uu dadhabdeeti. Amaarri maal jedha sitti fakkaata? Addis Ababaa teessu Duukam hin Duukam teessu Dabra Zayitiin Dabra Zayit teessu Naazireet dhaqii taa'i. Achitti hojiin dhufa. Maaliif yommuu gad teessu daabboon dhibaa. Kanaaf lafa daabboon jiru barbaacha kaataa. Kanaaf hojii argattaa. Yaa Waaqayyo, horii dhalate marga isaa dheedus nuu eebbisi. Yaa Waaqayyo, lafa kana kan nuu kenniteef si galateeffanna. Lafa Duukam, lafa biyya kanaa, lafa Shawaa kan nuu kenniteef galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Ol jedhaa. Galateeffadhaa mee isumaafuu. Harka keessan bal'isaa. Yaa Waaqayyo, lafa kanarra jiraanna. Abaarsi lafa kanarra jiru. Abaarsi katamaa keenya keessa jiru. Maqaa Yesuusiin haa rukutamu. Maqaa Yesuusiin haa rukutamu. Xonqaayiin katamaa kanaa. Dabtaraan katamaa kanaa. Waan adda addaa namatti kan fiddu. Sagaxaxxuun. Moortuun. Qaalluun. Baala jinniin. Baala ibliisiin. Karaa adda addaadhaa. Naggaadota keenya irratti. Qottoota keenya irratti. Waan hin taane kan sagaxattu. Har'aa jalqabee. Harki ishee haa hidhamu. Har'aa jalqabee. Waaqayyo. Harka ishee hidheera. Har'aa jalqabee. Nagadi keenya akka bal'atu. Qotiisi keenya akka bal'atu. Iji midhaanii akka eebbifamu. Suuqiin nagadaa akka eebbifamu. Waaqayyo godheera. Abaarsa lafa kanarraa kan akaakilee keenyaa, kan abaabilee keenyaa, kan abbaa keenyaa, kan akaakayyuu keenyaa, abaarsa lafa kanarra ture jawwee wajjin wal qabatee, bofaa wajjin wal qabatee, waraabessa wajjin wal qabatee, hafuura budaa, hafuura hattuu, hafuura saamtuu, maqaa Yesuus Kiristoosiin rukuteera, rukuteera, cabseera, ajjeeseera. Miilla keessa isa mirga hafuuraatii irra ejjedhaa. Ajjeeseera, ajjeeseera. Katamaa kanarraa, biyya kanarraa ishee fageesseera. Yaa Waaqayyo, jireenya koo gadi qabaa kan ture, akkan hin tamaarre sammuu koo hidhaa kan ture, akkan hin hojjenne harka koo hidhaa kan ture, akkan ganzaba hin finne suuqii koo hidhaa kan ture bara baraan narraa ka'eera. Bubbeen narraa rukuteera. Har'aa jalqabee miilli koo inni ol ka'e deebi'ee gadi ejjete seexanarra hin ejjeta. Warra seexana waamturra hin ejjeta. Har'aa jalqabee miilli koo abidda. Miilla keessan bitaan mirgaan lafa dhiitaa. Lafa ittiin dhiitaa. Har'aa jalqabee jedhaa. Miilli koo abidda. Seexana hin fageessa. Warra seexana waamtu hin fageessa. Anaaf iddoo kenna. Anaaf bara kenna. Waan dhoksaa tokkoon isinitti hima. Ijoolleen Naqamtee, ijoolleen Gimbii, ijoolleen kanaa gadii. Warri sagadataa fi digimtii maaloo hin sodaanne, amma horanii baadha makiinaa ta'aniiru. Bor immoo isintu itti fufa. Miilli keessa warra hattuu, warra sobduu, warra sagadattuu hin oofamu, ofirraa baasa. Warra amkaanyu horii namaa balleessitu, hattuu, wal fakkeessituu, saamtuu sirraa buqqisa Waaqayyo. Sirraa buqqisa Waaqayyo. Narraa buqqisa Waaqayyo jedhu. Bal'isi harki kee ammas. Yaa Waaqayyo, dubartoonni maseenan nu gidduu jiru. Yaa Waaqayyo, eenyullee akka maseenu fedha kee miti. Garuu dubartoonni keenya baay'een, dhiironni keenya baay'een waan maseenaniif ijoolleen qaban. Har'aa jalqabnee hojii maseenaa ofirraa buqqifneerra. Hojii maseenaa ofirraa buqqifneerra. Ammaa jalqabee dubartiin hin maseentu, dhiirri keenyas hin maseenu. Horiin keenyas hin maseenu. Midhaan keenyas hin maseenu. Maseenni nurraa ka'eera. Maseenni midhaanii, maseenni namaa, maseenni horii, maseenni ija mukaa nurraa ka'eera. Ammaa jalqabnee sooromni biyya keenya galeera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin galateeffadhu.